Taa'i. Nan ta'a odoon taa'inuu jettee dhiisuudhaafani. Manni maal fakkaata kana mana ofirraa wannoon jettu maayiidhaan akkanatti. Amma obboleessi kiyya odoo keessumaa waliin dhufee hoo maal godhuufi ati? Amma kaayitoon kana asirraa kakaasi. Hiriyaan tiyyaarra hin dhufti waan ta'eef maal fakkaatti tun? Ati osoo dhuftee illee gadi hin teenye obboleessa keetiif loluu jalqabde. Sin galchuu dubbii natti hin deddeebisin ani sitti meera. Adaba godhadhu ati adaba godhadhu kabajaa ofitti godhu. Baali tun waan argitee qaaqxina waliin kaayitoon mana ofirraa gadi sirreessi. Deemi xaraa dura fiditoon gadi xaxxara. Obboleessi kiyya yookiin hiriyoota isaa waliin dhufa. Maal akka nama miskiinaa ija baastee na laalti. Ookaanitti afaan kee qottoo gootee akka ati godhattu. Keessummaa natti dhufa waan ta'eef yeroo biraa sii bilbila. Intal dhimma raate ani eega nan beektu ana. Ani obboleetti jaarsa keetiitti keessummaa naan hin jedhin. Laal ani keessummaa miti. Obboleessi kiyya jaarsa keeti hin beekta. Telefoona kana lamuu hinumaan argattu lamuu. Ay mataa irratti ishii goobsee tana maal fakkaatti? Mee warrummaan keenya sun hoggaa argan micayyoo akkanaa maaluma jedhanii oonana ni hiriyattii tiyya san isa fuusisin anuma fooziyaa miti ani. Xarage ofirraa gadi baal ishee sun. Kanarree akkanatti kaasi kaasi dura kana dura. Oomirraa odoo kun hin xaragamin lafti xaragama xaragisiin jechuutti jira bari. Facha facha facha. Achi maxragaa lafa kaayitoon taa'ime taa'i sin haasofsiisa inumaa. Yaa Rabbii mucayyoon tun anan jedhu gaafi tokko si gaafadha seerumaan naa deebisi seeraan. Anas sin jedhu. Maaliif? Obboleessi kiyya kun hoggaa akkatti ilaaltu farda moo nama see ta'uu fi. Laali. Sammuu obboleessa kiyyaatirraa bu'iisiin jedha maaliif ati akka maasteeshee mucicca irratti jetta? Maali ati sammuun qabdu sammuu kee dalagsiisime obboleessa kiyya tuffiidha moo maayidha ati telefoona sa'aatii 24 qabattee mana akkati gosa keessiteedhaan telefoona irra teessu kun maalidha obboleessa kiyya tuffatteeti ammanni qoshaashaa mana qoshaashaa gootee to'an teessu namaa waliin irra yoo dhufe mee laattee wayyaa bar kana manna mana jaartiin jirtu fakkaatu mana dubarri jirtu fakkaatu tuffiidhaati obboleessa kiyya yoo tuffatte dhiisitoo wullaq jedhi laal uffata kee fudhadhu toon sitti himaan. Maal hiinaan jettaas? Maal fakkaatti tun? Mee obbolee mee manni mee maal ta'e manni duraan situu iyyuu mana kana qulqulleessaa ture. Dubbii natti deebisi. Anaa dubbii naaf hin deebisinis hin jedhe nu dhaga'i. Akkoo ana malee nan nama biraa if malee hin dhageessa jechuudha. Manni mee maal ta'e mee maaltu badee maaltu akkana si lolchiisaa maal taatee jijjiiramtee duraan akkanaa miti. Ani immoo ka'ee amma hojii keessatti deemi deemi hojii keessatti deemi hojii keessatti deemi. Obboleessa kiyya tuffachuu ishiiti moo maa inni micayyoon tun nyaanni ishiitirra inumaan mi'aawu. Feetu soogiddatti baay'isti, feetu zayitiitti baay'isti, feetu bishaan laga daadhii. Homaa wanta akka dalaguun beektu. Homaa adabarree hin qabdu. Maal ishiin tun tuffiidha tuffiidha. Oonanani afachuu naa arga. Hiriyuma tiyya san fidee dhufee tan fuursisa hiriyaa tiyya. Haa dhuftee? Telefoona qaaqutti jira. Jedhi waan hundaafuu ani siif jedhee kan natti naariin siif jedhee kan hin beekta lubbuu tiyyarraa akkas jaalladhu. Waan fedhes ta'u haadha manaa obboleessa kiyya waan taateef lubbuu tiyyarraa waan as jaalladhuufi si jedhee kan obboleessi kiyya sirraa jaarti biraa fuudha jedhee kan si tuffatee mana kee qulqulleessi qulqullinni sumaafi. Galatoomii deemee. Waa hundaafuu sitaararree akkatti irraa urguu fi awwaara obboleessi kiyya hin beekta nadaafaa sirritti fedha sirritti qulqullina sirritti fedha. Badee se'ati inuma jazbooftee inuma jazbooftee maal taate ati obboleettii too? Maal taate obboleessi kiyya jaartii biraa asirratti fuudhaa sin jechuutti jira maal taate laala awwaara isaa laal laal kinoo laal akkatti inni irraa wanno jedhu obboleessi kiyya laal qofaa qofaa sisuutti ture inni oo jechuutti ture kanatu akkana isatu godhutti jira maal taate ati sirritti qulqulleessi ani sii jedheeti baali tun jazbooftee inuma jazbooftee tuni deebi nagaan ooli. Hin oolta. Maali manni kun amma dhugumaan awwaara qabaa mee maal agartee akkana godhatti maal seexaanni akkana Miciyyoon tun obboleetti maa walatti hin fakkaattu obboleettiin akkamitti obboleessa ishiitti naafti tun ifumaa itti heerumuu hedaa sun dhabdu obboleettuu ta'uun isiituu nama shakkisiisa. Maal namni akkana? Maskootii yoom takkaa banaa ta'ee meeshaan awwaara qaba. Sin deebisini rabbi. Asitti sin deebisini har'a malee. Eenyu seenaa? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ah, ni tatiya. Akkami? Jireenya akkami? Maal taate maal hafuura guurtee jirta? Maal nageenyi wayii mana kana eessa jira? Nageenyi yoo jettu maaltu maal ta'e? Maal obboleettiin ta'e Ah, namatti bilbilamaa jira. Ah, Fooziyaa. Akkami nagaa keetii? Ah, manan jira amma dhufee yoo jira amma ba'aa jira. Ah, hiriyaa ta'e wajjin dhufuuf. Inni qabu koottaa kaa maal manni mana keessanii miti mana kiyya jechuun keessan. Hayi obboleettii xiyyaaf himaa yoo bootaan qabaatiin kaa rakkoodha iyyuu kaa. Akka barbaadde ta'uu dandeessa manni keessanii miti maa. Ati obboleettii xiyya taatee hiriyaa takkaa miti kudhanuu fidi kootti yoo feete. Ah, rakkoo hin qabu. Tole, anis amma dhufaa jira waan ta'eef rakkoo hin qabu dafaati koottaa kaa yoo. Hayyee jedhi nagaatti. Hayyee. Maali manni keessaaniiti si fooziyaa sun dhugaan obboleettii miteeti? Ee obboleettii xiyya maali? Obboleettii xiyya hin fakkaattu? Wallah obboleettiin itti hin fakkaanne yaa okkolumatti shakke malee homaati illeeti miti. Jechuun kaa garaa haadhaa burree burreedhaa jedhanii miti ree wal fakkaachuu osoo hin ta'in itti kaa isiin abbaa fakkaatti ani immoo maal fakkaadha sanumatti malee maali sitti fakkaachuu didee? Lakki homaa rakkoon hin jiru akkanumaan jedhu. Da'aa xiyya sadaffaadha bara. Obboleettii mateeti jedha. Ee maali nama warra ollaatti irraa hin guddifatan siin jedhamu maali? Lakki akkasillee hin jenne shakkeetumaa si gaafadhe bara akkanumaan. Shakkitee moo? Maal waggaa dheeraa wajjin jirra hanga har'aatitti bara waan baruu dhabdeef tunu dhibe malee obboleettii matiyya. Waa xiqqoo mooyiitiif malee maa rakkoon hin jiru lakki nagumaaf gaafadhe. Tole nagaa taanaan haadhi rakkoon qabu miti namni waluma baruuf keessa wal baruuf. Maa rakkoon hin jiru lakki. Seenaa seenaa. Hayyaa dhufte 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 obboleettii xiyya. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Jirtanii? Jirta. Waliin immoo ijoollummaa irraan waliin baratan. Dhaabee takkatti isaan ol jaalatan oduu argite. Laayifii addaa kana waliin dabarsan. Garuu amma wal dagatan ittuma dhiisime. Mee wal caqasaa kaa taphadhaa. Hayyee. Fooziyaa hiriyaa ta'e maqaan eenyu wal nu barsiistu re? Hiriyaa tiyya moo ajaa'iba maqaan ishiirraa akkuma fuula ishii bareeda. Sumayyaa jedhamti. Sumayyaa jedhamti. Sumayyaa jedhamti. Sumayyaa nagaa Aniisa jedhama. Nagaa. Mee tiraasii kaa kennu. Muhammad. Nagaa keetii? Maal goota bu'aan itti hirkachuutti jira hin maraatte intalan nanaati. Hirkattu kiyya. Mee ka waa hundaafuu keessummaadha waan ta'e ta'e godhi. Ayyee rakkoon hin qabu. Koottas ta'e mee biras. Naa taa'u. Koottas ta'e. Naa ta'ee siin jechuutti jirti barri haa ta'u dhiisi bakka fedhii ishii taa'uu hin dandeessi. Naan taane kaani bakka fedhii kiyyaa taa'uu hin danda'u. Bootaatu siin taane. Maal taate? Maali? Hin maraatte dhiisi xiqqoonii fi obboleessa kiyya kottu as taa'i ati kottu kottu kinoo as taa'i as taa'i kinoo ati achi jedhi kottu as taa'a waa'ee durii keessanii haasa'uu hin dandeessanii baay'ee ol yaadanii mana barumsaatitti wanta adda addaa waliin dabarsan waan ta'eef wanna waliin dabarsitan mee haasa'a ol hin yaadne isin. Nagaa ati akkamii barumsa akkamii? Mahammad. Siiba. Okay mee. Oh no! Okay. Hee ol ka'aan jettuun inni buna nu haa dhaabu Ayyee. feete. As taa'e kottu. As taa'e. Hayyee. Intal ati keessummaa hin kabajju keessummaa kanaaf kabajaan qabdu ta'ii shaayii buna nuuf danfisiisin jechuutu jira bara. Shaayii danfisiisin hin jenne yookiin buna nuuf hin danfistu keessummaa mana jiruun kabajju ati har'umarree kabajaa nuuf qabaadhume. Shaayii buna nu jedhamu wanti tokko. Obboleessa kiyyaatiin callisee sin jetta keessummaan dhufee akkamitti afaan duwwaa nama teechisi danfisin jettuuni. Dhageessa bara mucayyoon tun wajjin barannee wajjin guddannee yeroo baay'ee wajjin turre beete hiriyaa xiyya mana barumsa wajjin turre hiriyaa gaarii warri isaan illee warra gaariidha. Kanaafuu yoo meeqa itti waa shaayiin hin jiru? Kanaafuu gaarummaan ammaa ammasitti natti himuu barbaadde jechuudha. Gisee kaan reefu ganama dhuftee waan hin taane kaanii kaan dubbattee asitti waan hin taane jechaa turte asii ganama deemte. Ganama wal agartanii? Ganama Ani ganama har'aan fedhanii jiru ganama si barsiisan jedheen hiriyaa kiyya fidee dhufe. Ani jaartii isiiti jaartii taati manuun beeku. Ani isumaan na fuudhe na fakkaattee waa kan tura. Meeshi loltee turii akkas ta'uu qabu. Maali waanuma haga dubbatanii. Obboleessa koo ishee sin jette dhaga'ee naa dhiisee sin jette ituma Kun waan. akkuma asirratti haasaa jirtu kana asimarratti amma maal jechaa jirti ishii isin natti dubbataa jira Fooziyaa bar jaartii hangafa keetiiti kabajatillee wal kabajaa. Wanni wal kabajaa jedhamtu wayiitu hin jiru. Ani hedduu ishii jaaladhallee of caalaa akka lubbuu xiyyaatti ishii kabajaa Ganama ishii keessatti jaaladhallee. loltee deemte wal isin hin lolchiisu an nama badaa ta'uu hin qabu waan hundaafuu obsa qabaachuu qaba jedhee. Callisee sitti himne waan isin haasoftee deemte hundaa uummata akka rakkoon hin jiru. Maaliif obboleettii ta'uun isis na shakkisiisee jedhee si gaafa si fakkaate. Kanaaf himi ani waa takka illee dubbachuu hin barbaannellee hin dubbadhullee jedhee murteessee ture. Laakiin amma isiin ammallee dhuftee isii fiddee asitti isaan isiin nama gaariidha. Isiin nama akkanaati Mahammad isii baay'ee jaalataari maalidha maal jechuu kan hundi. Jaalala jechuun bar nuti wajjin guddanne malee waan biraa waliin qabnu hin jiruuti. Hin jiru miiree maal haqa jirtu yoo baaftanoo isin lamaan isin Yeroo san hin argine, yeroo mucaa tokko fuudhu malee jedhu san atirra irra qarqaarte san. Mahataa isin maal hedduu fuutee tiraasii buttee mugisee achi keettee kaanii kaan jettu maal jechuu barbaadditi. Ani laal haadha manaati jedhaa ati waan tokko kan yaaduu qabdu. Anaaf isii wajjin barannee wajjin guddanne malee waan biraa waan waliin qabnu hin jiru. Ani ati jaartii tiyya, ani abbaa warraa keeti. Wanni biraa wanni gidduu kana jiru hin jiru. Isiin ana badduu gootee maalii gootee mana jeesitee obboleessi kee Mee haa ta'u bakka waan hin taane kana hunda Ani isa yeroo biraan dhufa, ani hiriyattiin tiyyarree bakka deemtu waan qabduufu ani yaa deemu. Kai hin deemna. Galatooma. Ayyee dhiifama kaa garuu waan hundaafuu dhiifama. Buna illee jenne dhiifama. Homaa rakkoon qabu. Anis olumattuu deebina jedhi. Nagaan nan deebi'a. Jedhi obboleessa kee waatirree. Ayyee dhiifama kaa dhiifama nagaan gara. Maamad. Ayyee nagaan gara. Yerraa asii fi obboleettiin tiyyallee dhaqaanfachiiftanii. Keessummaa mucayyoo wajjin guddannee jenne. Waan fedhes haa ta'u namni beeki yoo waan bades arge guyyaa san gad moofsee yeroo biraa sirreessa malee buna dhaabuu fi diddee asii fi obboleettiin tiyyas dhaqaanfachiifte. Hiriyyaan kiyya tokko biraan deemaati nin dhufa. Amma bar isin lamaanuu gaarummaa isii dubbattanii ani waan amala akka duraan hin qabne tokko na gootan. Laakiin an nama keessummaa abbaa fedhee eenyumaayyuu haa ta'uun kabajaa isin gaarummaa isii irratti himtanii nama lamaan akka waan wanti wayii wanti na dhoksitan ta'u jiru tokkotti na fakkeessan. Ani maal si dhoysa maal si malee nama biraa kan qabne ni beekta waan hundaafuu naarii deemeen jira. Ayyee. Seera. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Maali numaan dhageessu? Ay bar. Moo boonutti jirta? Yaa guggaa boonuu waan jiraati. Maal nagumaan fiteerra? Nagumaan dhufe, waan akkasitti ajjameetuman dhufe. Aadaa tokko barbaadee too dhufe. Maal haajamte immoo? Dura waadaa naaf seeni akka tolee naaf jettu. Aadaa guddoo takkaafan dhufe. Waadaa akkanumas sii seenaa? Ee. Seene. Seentee kaa? Ee. Yaa ta'u kana wannan kanaan dura si godherree natti naariniiti. An darbe darbeeti ammaan booda nama gaarii fooliif taana. Waan ta'eefan sitti dhufe, niitii obboleessa kiyyaa takkaan waliin taane beekta. Kanaafuu isaan lamaan ana adda baasuu fedhe. Isaan lamaan adda baasuu fedhe? Ee, isaan lamaan adda baasuu fedhe waan ta'eef akka ishii bira dhuftee too jaalallee ishii naa fakkaattee sooraa sin kaasee isatti geessuun barbaada. Isaan lamaan wannan taaniin akka adda baanaaf fedha. Jaarsaaf jaartii adda baasuu? Ee, jaarsaaf jaartii adda baasuu. Anaa fi atis adda baanee namaas adda baasuu feeta. Ati magaaluma guutuu adda baasuu Oo ati kana naaf guutte. Aniifat irree jaalala keenya duraanitti deebina waan ta'eef atummaan kana naaf guuti. Gallee? Walii galle. Hayya egaa akkas ta'e anatu si fudhata. Achi yeroo deemnu nama biraa fakkaachuu hin qabdu. Aniifati akka jaalallee kiyya taate ta'uu qabda. Suma fakkaata. Een isaan achitti ati hoggaanani sooraa sin kaasu itti siqxee ilaal akkanatti afaan ishii jala. Akkanatti? Een akkasitti ilaal akka waan qabu itti beeksisuu hin qabdu. Ati baay'ee nama gaariidha waa'ee keetiin natti himteerti jechuu qabdaati. Waan biraa dhaga'ee ilaal aniifatirree akkati adda baana. Hin dhageessu. Waan biraan dhageessu. Yalla kai waa hundaafuu. Seera eenyu? Haanii tiyya. Akkam jirta? Jaalallee kiyya fidee dhufe irra wal si barsiisuudhaaf. Kottu kottu seeni Abdii jedhamu ol bara jaalallee kiyya. Argisee akkatti si jaaladhu ani jaalallee kiyyan ol si barsiisuudhaaf dhufe. Jaalallee isii. Ishiin irree Anisee jedhamti. Jaartii obboleessa kiyyaati. Hedduu ol jaalanna akkatti ol feenu dhiisisiin jedhe. Obboleessa kiyya akkatti ishiin kabajjuu kana jedhee sitti himu warri kiyyarree lubbuu. Anisee. Obboleessi jaartii obboleessa keetiiti? Jaartii obboleessa kiyyaati. Bareedduudha. Haasofsiisi kamee kaadhima kiyya akkamittiin ilaalte? Taphadhaa wal haasofsiisa. Achi garagara. Akkamiti? Nagaa. Wal baradhaa sirriitti. Haya haya. Akkamitti obboleessi nama gaarii moo? Ee obboleessi isii nama gaarii. Gaariidhaa? Ee. Maal aartamu kana faayidaan du'ummaa si godhaa jedhaan. Taphattanii taphadhaa kaa wal bartanii sirriitti. Ee wal barre. Yaa ta'u kaa. Mee aniisis silaa yeroo baay'ee nama hin sodaatti waan ta'eef. Ayigaan gana wal bartanii rakkoon qabu gizee obboleessi kiyya dhufurree wal bartanii. Guyyaa biraa dhufna. Aishaa. Guyyaa biraa dhufna. Hayyee. Mee haa ta'u kaa aniis hayya bareedduu tiyya nan dhufa waa hundaafuu. Niin deemaa noo. Kai kai wal bartee miti. Way miskiina bar jaalalleen kiyya kun. Jedhi nagaatti. Kana jaalala jettee kana maraata amaama akka ishii qabattee. Abbaa. As jirta? Naguman jira. Maal eessa dhufte? Asuma manuma inga dhibootti jira. Maaltu maal ta'e? Maal taate dubbadhu Waaqayyo? Maal hin muddamin mee waa hundaafuu irra geessa. Maali? Ani dhiira natti fakkaatte hoo fakkaatti dubartii natti fakkaatte. Dhiira natti fakkaatte maal dhiira miti? Ani obboleessi kiyya dhiira jedhee haasa'utti jira. Edaa ati dubartiidha. Maaltu akkamitti? Mee haa ta'u waa hundaafuu jirtas edaa ati duuteerta. Hayyee amma gara du'aa deemi natti maaltu maal ta'e? Waan ta'e. Waadaan haasseeni akka waan hunda sitti himu. Akkam jechuu kee? Mucayyoo tana hin tuqu jedhi tun. Ani maal ani maraataa tuqaa miti natti himi hin seena. Mucayyoo jennaan tamsee ta'e aniiseedha. Haadha mana kiyyaa hoo? Een haadha manaa ta'e aniisee. Tole maal taate waadaa sii seena waan feete waadaa dha hin dubbadhu. Hin tuqxu Hin tuqee. miti. Egaa akkas ta'e. Kootu waan hundaa sirriitti sitti agarsiisa gadi jedhi amma. Odoo duraa dhalachuu baatte gurri nu cite maqaan nu bade ani nama akkanaa oomassisee mee laali suuraa kana. Argitee? Waan ishiin godhuutti jirtu laal. Maal kana bichaa ani hin kaasne akkatti afaan keessa ol an ol dhungatan sooraa akkasitti laal kinoo itti hammatee tasa irra ga'eetu akkasitti sooraa kaaseen. Laal kinoo kanaan kaastee na erge micayyoo teessan tan ollaati. Obboleessi kee du'ee jira lubbumaanuu inumaan jiru guyyumarraan akkana gootettee takkatti sooraa kana naaf kaaste. Ani deemi toltu mirree siin jechuutti hin jiru. Waa hundaafuu jedhi gara mana keetti deemi. Deemi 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 asitti sammuu na zorse naan hin jedhi. Beenu beenu. Godhe akkatti. Aloo. Eessa kutte isaa? Achumaan baafatte? Wayi dalagaa ta'e hayyee gaamee suma laalla. Hayyaan ta'e si guutamnaan ati waadaa naasee inti san diidee kutteemi? Hayyee waan inni si godhu sumaan garsiisuu ta'a. Anaan dhaadatti seenuma. Anaan dhaadatte? Waadaa dura naasee inti san akkamitti dagattee manta naa dhaadatte? Wallallaa. Hello. Seena seena hello sir. Jirta? Akkam? Nagaa. Nagaa. Akkam? Fayyaa. Nagaa. Taa'e. Jirta? Taa'e qotta. Akkam? Nagaami. Alhamdulillah. Maal argite? Wallaahi akkanumatti taa'u jiru. Kan gaaf duraa sana sirreessite? Gaafa duraa dhiyeessi. Haaree dhalatee uumma. Haa? Addaati ka bira waan biraa dhalatee uumma. Maaltu maal ta'e? Jaalallee xiyyata duraanii tan. Saniitu sittiin deebi'attee waadaa naneeyte. Yoo? Amma obboleessa siitiif jaartii isaa hunda addaan facaaftee akkasiin nu dhiiftee nu iddoo kuttee jechuudha. Sitti illee hin deebine? Hin deebine. Garas facaaste? Facaaste. Tun facaastu addaati. Facaastu bara. Magaalaa kana guutuu bakka hin facaasin hin qabdu. Olumaa gad deemtee irra facaastee Olumaa gad deemtee akkanuma addaan qabu goote. Akkamii fiishkan? Way bakki isiin seente. Addumaa yaatii isiin walitti deebiin. Duuba akkam gootan adda baastan isin dura? Dhuftee asii mana jiraa fuutee na geessite. Achi teessee as tattaa kun wal baradhaa jetteeni kunis jaalallee kiyya maal maal jetteeni intalaan wal mucayyoo wal baranne akkanatti harkarra kaadhee harkarra kaadhu akkana jette jeenaan jette. Wayin beekaare elloo isiin kaameeraa isiin qorraa jirti. Ati irra kaa'e. Ana harkarra kaadhe wayin akkas seene. Ati jaalallee sitti gadi bu'uuf tana yoo akkatti irra kaa'attu shakkisuu xiqqoollee ati. Yogguus waa tokko na keessa. Yoo isin kasi deebi'uuf taate dhalaa biraa si irra kaa'atu argitu callisti. Hayi isiin callisteetuma. Numa qarrasti qofa. Harkuma qofa irra kaayatte? Harkuma qofa waan biraan. Waan biraa irra kaayan? Hin kaayan. Akkasuma sanumaa fi amma ati mana tokko haadhoo itti beektaa? Akkaatuma jara lamaan miskiina isa walitti walitti dachaamu. Kun salphaadhame. Sanuma na haadhoo ita. Amma dhugama himuu wayya. Mucaa bira anumaa fata dhaqnee seerumaa dhugaa. Ani moo? Najjeessan dhaqu. Waan akkas hin godhu. Alaa damaanaa kiyya. Ani akkanumatti hin arge akkana Damaanaa kiyyaan mas'uulummaa ana fudhata. Mucaa ana amansiisaa. Itti seennee seeraan wajjin itti himna. Dhaabbu tasgabbayyannee waan jirtu guutuu dhugaa itti himna. Mucaallee dhugaa beekna jaarsi walitti deebi'a. Manuma mucaa moo? Manuma mucaa dha waan akka sodaatin. Dhugaa himu caalaa beek. Kasi jeesu yoo alatti guyyaa bira adda si argeeyyuu. Yoo kophan na arge. Yoo dhayxee dhugaa itti himte garuu maata akkasii gochuu hin danda'u. Dhugaan waa hunda mo'atti beekta. Sirreef ka'e. Sodaatin. Ayyee. Sorry. Naasi. Isa naam. Abdii tokkollee waamnee deemna wajjin. Ayyee. Ati maal jechuudha kanarratti anarratti waan akkanaa kana kan raawwattu? Maali? Ani ganamaa galgala subii bahee kana dalagaa kiyya oolee galgala yoo galu jireenya keenya fooyyeffachuuf malee akka ati waan akkanaa kana dalayduuf miti bar. Maal dalageen maal qubaata akka waan hin beeku hin jiru maal? Wanti ati beektu hin jiru. Wanti Eenyu wajjin akka ooltee fi bar eenyu wajjin akka ati teettu waan hunda irra gahee jira. Har'a booda ani anabsii jaarsiif jaarsi miti. Har'a booda nikaa teetis si hiikuuf deema. Maaliif? Nikaa teetis si ficiruuf deema jechuudha. Maal eenyu? Eenyu seenaa? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Nagaa keessanii? Jirtanii? Akkana waraataa? Akkam? Ayyaa akkam? Fayyaa. Nagaa. Haa isa itti. Aboo isaa kana maaliif fiddan? Dhaabbu dhaabbu. Mana kiyya kam seena? Dhaabbu dhaabbu dhaabbu. Mana Waan ati hin beekne. mana kiyya akkamitti dhufa? Taa Waa siif hin taa'e. Kottaa kottaa kottas taa'e. Kabayyaa mana kiyyaa Laala nama nu waliin dhufetti dubbachuu hin dandeessu. Hayyee. Laala. Hayyee ani hiriyoota Nama nuuf jecha dubbachuu hin dandeessu. Tole ani hiriyoota kiyya irra taruu hin danda'u. Nu dhagaye. Tasgabbaa'e nu dhagaye. Tole. Atillee tasgabbaa'ee. Mana keessa nagaa maam isin? Nagaa maaltu jira? Akkam maal? Maal har'a kunoo Dubbii waan jirtu dhugaa nutti himee jira inni. Dubbiin gara ta'e dubbisanii miti. Jechuun keessan. Obboleetti mateetu Hayyee. waa uumu jira. Sii galee? Hayyee. Amma waan kana nu amma obboleettii teetillee wal isin lochiisuuf osoo hin ta'in. Tole. Atummaan jaartii tan teetiin akka waliin lolleef addaan hin baaneef waa yaadnee dhufne. Sanumaa fi sitti mu dhufne. Akkam dubbiin garamsi fakkaatte? Nuti xumurra iyyuu bara addaan bahuuf deemaa jirra. Jarri lamaan waa takka addaan wanni walitti qaban hin jiru. Tole. Obboleetteetu bultii tee akkana gochuufi isuma si fiddee wal bira keettee fotoo kaaste. Isin adda baasteetini tiriitti isin fuutuuf waan isin si jaalatteef isin jeequu isin jidduu seeni. Ati amma isillee wal loliin isallee wal dhabdu jiru. Kanallee isa dhugaa nutti hime. Osoo inni waan biraa kan yaadu taate waan sharree yaadu taate kana nutti hime. Ati amma isin wal dhiifama gaafadha wal lolinaa. Wal lolina isin dhiifama walii gaafadha. Dhiifama godhi. Kabajaa nama kabajaa mana keessa. Suura makaasan malee waan takka wanni walitti qaban hin jiru. Walitti qaban hin jiru. Kaa dhiifama Tole. waliif. Dhiifama walii godha. Tole galatoomaa isinillee ulfaadha. Hayyee. Jaartii teetilleen haadha manaa teetillee waliin dhabinaati. Hayyee. Amma Ulfaadha ulfaadha. Isillee dhiifama Inni isin gaafadha. jidduu seentu ofirraa. Isillee dhiifama gaafadha. Mataa dhunga sitti balleessa. Hayyee. Ulfaadha. Buna illee hin jenne silaa. Homaa rakkin jiru nu amma hin deemnati. Tole. Nagaa uumaa. Hayyee ulfaadha. Rabbi isin jidduu nagaa buusu. Haadha mana tiyyaa dhiifama. Anas si balleesse. Amma booda jireenya keenya keessa nama seenu anatu murtii itti kenna. Duraanuu simatu shakkii wayii keessaa qaba malee ani amala akkanaa kanan qabu duraanillee. Tole tole. Na dhageessaa? Amma booda jireenya kiyyan seenin.